Dhageesse? Ijoolleen kun ajjettu boon boon boon. Akkin jeeti abbaa keenyaatti itti hima ummaa ta'etti hima obboleeyyan kee babbareedaa kana biraan deemini dhageesse? Laa hin deemin baabaa kee maal godhaa deemtu mee? An akkuma Abdurrahmaan fa'aa fedhutti akkuma Bilaal fa'aa fedhutti si fedha. Dhageesse? Ummaa ta'etti dawwaleetini dhageesse? Isitti si lole maateetti si lole baabaa keetti si lole maateetti si lole. Baaba si lole. Baabaan qoy caatu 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 si lolanii aarte. Caatu si guddifte. Reewa caatu maateetti bale. Itti dubbatee aarte. Akkasii Hin aarinree baabaa caaltuun ni dhufti. Itti seeti dara si kaayyatte. Waa takka naanii huccuu tante fudhadhuuti. As kaayi abbaa keetti dabalee ni dhufa. Gidee dhufe naan lolaan abbaa kan kee. Sababni inni ati aartee huccuu tante fudhattee deemtee odoo gabbaatee hoo keessa dhayoo. Maal gotaa gabbaa? Hin deemin ijoollee bira boonu maal taata ijoolleen teenya qaalii tan nu bira jirta waan hunda anuu siin hin bite bakka baabaan koo si bitite anuu siin hin bite geesse haa takka nan jira anuu si bira jira akkoon tantee jirti caaltullee yoo deemte caaltuu dawwalee yaamnaan hin dhufti hin boon tanaa yesu habibii. Kanaaf obboleeyyan keenya hordoftoota fi daawwattoota kiyya inshaa Allah rabbi keenya nu haa godhu. Dhiyeenya kana waan deddeemaa jiru kana ani fiidoollee maruu nan jibbe wallaahi obboleeyyan kiyya. Ilmoo daa'ima tana yeroo akkasitti maal yaa maa cinqamti maa maa cinqamti ilmoon tun wallaahi na akka jaa'iba. Wardaadha yeroo mana kanatti dhalaa garte achii cinqamuu jirti. Dhiini dhibba galu jira obboleeyyan. Tana duras waan nus waan dhalaa lamaan sana sitti yaamee shororkaa sirna uumtee waan ta'u jiru obboleeyyan kiyya nama keessa jiru naatu beeka. Kanumaaf hin badee jechuudha obboleeyyan kiyya insha Allah rabbiin hamtuu nurraa qabu garuu ammoo furmaata arganne ammoo amma gara biraatiin Abrahaamii fi Caaltuu fi Wardaa idduu maaltu jira? Caaltuun ammoo Abrahaam gaafa ijoollummaa wal jaalatan malee mush fuudhuuf deemuudhaan osoo hin taanetti Rahima ijoollee ilaaluudhaaf akkoo wajjin dhufan. Amma immoo maaltu dhufe? Ilmoo daa'ima sana caaltuun asii deemnaan nan deemaa. Deemu malee ta'e meeshaa isii huccuu isii fudhattee kaatee manaa baate gibbii keessatti qabee ol deebise obboleeyyan kiyya. Kadhadhee kadhadhee. Kadhadhee duuba asiin gabbaayee ulaa ulaa irratti qabeetu ulaa ulaa dura teessisee osoo naan gorsuu diddee na harkaa deemtee qabee mana deebise obboleeyyan kiyya. Oo abbaan manaa abbaan mana hin jiraanne yoo duubaa gabbaate akkami mee maal taate ilmoo daa'imni kun obboleeyyan kiyya. Isinitti hin dhagahu mee kun. Insha Allah rabbiin hamtuu nurraa qabu rabbiin wardaa fi Abrahaam iddoo balaan naqini. Akkuma beekamu dhalaan tun sheeyxaana. Yeroo nama hedduu dhufteetuma akkanumatti lafaa kaateetuma warda irra dawwaltee dur wal jaalanna naaf Ibraahim egaa amma gaa si duubaa mana dhufe dhiifama maali jettee warda dawwaltee an fiiduma illee jibbe bar mana bar na aarsaniituma bar fiiduma maruu nan jibbee obboleeyyan kiyya. Dhiyeenya kana an nama wama jubbadhu wallaala obboleeyyan kiyya wallaahi laziima. Anama daa'ima tana an ijoollee Abraham an adda baasu an adda baasu ijoollee Abraham dhalaa fi dhiiraa. Anatti tokko daa'imni waan ta'eef ilmoo daa'ima sana cinquu maaltu fide? Haadhaa biyya san jirti. Abbaa jira yoo dhalaa mana kana dhufte waa ta biraati. Mee nu biratti Abrahaam dhalaa wajji jiraata nu nutuu bira jirra. Dhalaan ammaattis afaan eeganteessu afaan kana afaan kana dheeratti ilma ilmaa kana hojii gidduutti nyaatu deema manni kun. Hin ta'u waan akkanaa kana amala akkanaa kana waan akkanaa kana nurraa dhiisaa boo. Hin barbaannu nuti maal cinqanna. Gizee taan tuun taani rakkanneetu furmaata arganne taan karaa biraatu nutti dhufa. Si yoo akkam taane waa obboleeyyan kiyya akkam jiraannu addunyaa tana irratti yaa. Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Yoo akkanuma taate yoo akkuma akkama amma itti namni itti jiraatu kana taate obboleeyyan kiyya. An dhaluma irratti dhalaa hojjeetiin Wallaahi murteeffatu jira wallaahi dhalattu. An ilmaanuma kana ilmaanuma Abrahaam kana jidduutti oofuu kana laa. Amma ijoollee daa'ima tana laal mee ilmoo bareedduu tana gidee an abbaan kiyya na guddifne isaan biratti hin guddanne caaltuu fi akkoo tiyyaa na guddisee nan deemu maleedha jette ka abbaa bira dhuftee ilmaan obboleeyyan laaluudhaa dhufte obboleeyyan kiyya nan deemaa biyya teenyatti nan deeba akkoon tiyya achi taana jala dhuftu akkoo laman qabanne akkoo takka yoo na jalaa itti lama takka achi irra nan galaa jette obboleeyyan kiyya akkoo guddoo jira achi. Kanaaf obboleeyyan kiyya insha Allah rabbiin hamtuu isinirraa qabu hordoftoota daawwattoota kiyya insha Allah du'aama nu godhaame du'aayi du'aayi sirri nu godhaame ilmaanu kana wardaa fi Abrahaam idduu jirtu tan du'aayi itti nu godhaadha rabbiin isaan idduudha hamtuu isaan idduu naqini Aboo dhalaa tanallee dhalaa nama of beeku rabbiin nama nu dhufee nu ilaalle nama of beeku rabbi haa godhu malee nama of hin beekne rabbiin tun qabinuu hin feenu itti dhalaadha. Chukkara takka aarii go cuggaara nu qabne daa'imummaa kanaan cuggaara nu qabee jira buleen kiyya cinqamne wallaahi cinqamne akkuma ta'u wallaahi buleen kiyya. Hayi Oromoo. Haa Rabbitti yaa Oromoo tiyyaa obboleeyyan kiyya. An dhimma kiyya oduu taate dhimma ilma namaa kanaatu wallaahi na ajaa'ibsiisu jiran. An dhimmi kiyya annan dhibuu beektaa an furmaatatti fida waan ta'eef waan hin godhe takka itti fida waan danda'u takka furmaatatti nan godhaa yoo hin dandeenye illee nama saahiba qabu nama itti furmaata sirraa eegu tokko dhaytee itti waa himachuu dandeessa. Ana immoo alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Ana immoo cinqii ilma namaa tana garte. Ilma namaa fi rakkadhaan immoo wallaahi hedduu takka nama kana hedduu rakkadhaa beektan akka mataa fayyatti. Wallaahi keessa kiyya kanaan na xaliila nama sin tuquu beekte nama sin ga'u waan ta'eef obboleeyyan kiyya. An amma yeroo daa'ima kana fa'aa akkatti nan deema gideetti kana garaan na dadhabee odoo na nutti alaa dhufuu baadhe. Huccuu fudhattee sii ulaarra ulaarra taa'u jirtu tuffee bira gattaa bari maal taate naan akkaan nan deemaa jette. Eessa deemta naan akkooti akkoo guddoo biratti deemaa caaltuun na biraa deemte caaltuu jedhan deemaa abbaa kiyya sin fedhu. Ammaa tiyyaattu caaltuudhaan lolee isaan akkasii akkatti nu biraa nan deemaa maal godhaa caaltuu lolanii maal godhaan taa'aa jette bulee. Kanaafu daa'imni tuni abbaan amata meeqa isii xiqqoo biraa deeme guddatte kun dubra taatifi nagaa ilmaan isaa wajji taphattee kofaltee guddiftee wajji jiraatani maal godhanii wal jidduutti ijoollee daa'ima sana ni godhan moo Awa mataa dhukkubsina rabbi sodaadha deebi wardaa fi Ibraahimilleen isin nama nagaa ta'e nama ijoollee qaalii babbareedduu ta'e nama jireenya keessan keessatti raahaan jiraataa turesi ammallee rabbi hamtuu isin irraa qabu rabbi umrii isin wajjumaan isin haa dheeressu ilmaan keessanii wajji irsii guddoo isin taa kennu ilmaan daa'ima kana rabbi isin haa guutu kana ilmaan keessan jidduutti mataaf hin dhukkubsinaadha dubbii dhalaa tana awa dhalaa rabbi nurraa fayu wallaan dhaluu tanaatu waan deemtu dubbii dhalaa deemtu wallaahi dhalootu dubbiin dhalaatiin fuutee jaartii maatii qabdaa maatii danda'e hojii jiraachuu dandeessa biraa wal jidduu nattanii dubbii walitti godhu naan taane dubbii kanaafuu obboleeyyan kiyya insha Allah rabbiin Riskii guddoodhan rabbi walitti nu haa deebisu wardaa rabbi nagaa nu haa fidu ni galchina ni galti insha Allah yoo rabbi jee dubbii namaatiin wajjin walitti fuutanii maqaa mataa waliin dhukkubsinaadha wardaa teenya dubbii caaltuu nutis as jirra Abrahaam bira jirra Abrahaam dur gaafa ijoollummaa wal jaalatan malee amma wal hin jaalatan amma rahima duraan rahima duraan obboleeyyan tanii dhaloota haadha fi ummaa caaltuu fi ummaa afrantu obboleeyyan kanaaf namni dhufettee ijoollee ta'e laatte malee waan biraatti hin dhufne kanaaf obboleettii tiyya bakka jirtutti rabbiin umrii si haa dheeressu rabbi fayyaa si haa kennu hin yaadini bira jirra Abrahaamis ijoollee kan ta'e biras ni jirra har'as borus ta'eeti takka waa takka yaadu warraa teenya insha Allah. Wallaahi jaan akka mataa keetti wardaa teenya silaa Narraa fagaattee nurraa fagaattee halkan lama hin bultu garuu jireenya biyya namaatti nu godhe haaluma jireenya nu godhe humaa miti nama dabarti insha Allah kanaafu maatii tante walumaan jirra hin yaadinii waa takkallee wardaa ta'e tamaam waan gara biraatiin gaa hangan iji tiyyaan waan takka murteessutti waan sitti himu hin qabu gaan nu saalfiin baanaa obboleeyyan kiyya. Amma dura waan ture ijoollee bira dhufte ijoollee wajji jiraachuu jirti hanga jiru kanaafuu amma gaa biraa deemuun ilmoo daa'ima tun nan deemaa jette keeraatiin. Kanaafuu keeraatiin manatti deebiseetiin jira. Arra odoo ani alaanatti dhufuu baadhee silaa ulaa tana baatee jirti. Alhamdulillah baguma rabbiin na dhaqqabsiise abbaadha mana keessa jiru.